Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jidee jirtu hordoftoota kabajamuuf jaalatamu. Nageenyi keenya kan jaalaaf kabajaa iddoo isin jirtanitti isin har'a qabachaa kan daawwachaa muslotu. Arraan tanas qophii ajaa'ibaatiin walitti deebinaa jira jechuudha. Barnoota keenya ka waa'ee aappii telefoonaa ammas walitti deebinaa jirra. Ammas telefoona walitti deebinaa jira jechuudha. Arraan tana qophii qophii ajaa'ibaati. Qophii nama hunda ni barbaachisa yaadu jechuudha. Aappii ajaa'ibaa telefoonuma keenya irra kan jiru jechuudha. Telefoonni keenya irra kan jiru. Aappiin kun waa hedduu kan nu qabatu jechuudha. Aappi kun telefoona mobile aappiiwwan telefoona keenya irra jiru hunda isaa bakka lamatti adda qooda. Aappii feete tokko ni jira, aappiileen hedduun ni jira ka adda qoodu. Kun garuu kallattiin aappii hunda isaa waan fayyadamuu barbaadu hunda bakka lamatti qooddee fayyadamuu dandeetta jechuudha. Feesbuuka, Imo, Messenger waa hunda haa ta'u kallattiin aappiin kun bakka lamatti adda baasee fayyadamuu dandeetta tokkoffaa. Kan lamata aappiin kun suurawwan telefoona keenya keessa jiru osoo aappii biraan barbaadin akka namni hin agarre kan barbaadnu suurawwan kararraa qabachuu dandeenya jechuudha. Aappiin kun of keessatti security qaba, paaswordii qaba. Ifuma keessatti suurawwan adda addaa waan adda addaa kan akka namni sirraa arguu hin barbaanne qabaattu keessatti kaayachuu dandeetta jechuudha. Kuufachuu dandeetta jechuudha. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Waa hunda taa'u aappiin fakkeenyaaf suurawwan qofa osoo hin ta'in viidiyoo osoo hin ta'in aappima aappii kanaan dabarsuu dandeessu jechuudha. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Akka karaa iskiriiniraatti isin garsiisa itti fayyadama isaa hanga dhuma qophii kanatti faana tura. Maslootu borootan sabaskaa godhan sabasa gochuun nu jajjabeessa. Maatii kanatti walaa guddifnu nu guddisa jecha na faana bu'a. Hordoftoota walitti deebina jiru jechuudha. Ammaan tana karaa iskiriiniraatiin isin garsiisa itti fayyadama aappii kana jechuudha. Aappii kana tokkoffaa kan irraa argattan telefoona keessan mataraa kana gadi qabdanii yeroo gadi qabdanii irraa baatan asirra barbaadna jechuudha. Kun aappiin kun secure folder jedha asirra jira. Yoo asirra hin jiraanne tuqaa sadii gama irra cuqaaftanii yeroo tuqaa sadii cuqaaftan edit buttons bakka kana gartan asirra cuqaaftanii yeroo cuqaaftan as laaltan jechuudha. Aappiiwwan bakka asirratti siin siin as seenanii kan as jira yoo kan jira taate gadi qabdeetiin fiddee as kaawwattaa jechuudha. Achi booda dan jennaan jechuudha. Amma kiyya fakkiyya homaa waan jirreef achi si hafa jechuudha. Amma kallattiin aappii kana asirra jira asirra gad cuqaafna. Kallattiin yeroo cuqaaftanii irraa baatan karaa aappichaa isin fida jechuudha. Kallattiin waa xiqqoo shobsaan eeggattanii telefoona keessa harka isin bu'a jechuudha. Ana ammaan tana gannaa bu'ee jira kunooti asirratti hin cuqaasa. Yeroo cuqaafnu aappichi haala kanaan nuuf baha jechuudha. Yeroo haala kanaan nuuf bahe aappiiwwan asirra jiran kun hunduu bakka lama waan qoodamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf tokkoffaa itti fayyadama aappiiwwan kanaa akkamittiin suuraa asitti dhooffanna kan jedhu jechuudha. Suuraa galarii ni gartanii asirra jira. Kunoo suuraa kasirra kan dhoysee jiru. Fakkeenyaaf Imo, WhatsApp, Messenger waan adda addaa as fiduu barbaate ida'uu ni gartanii irratti hin cuqaasa. Yeroo hunda yeroo cuqaafte aappiiwwan as dabarfachuu barbaaddu hunda isaa'u asirra barbaadda jechuudha. Hattan Google Play Store irraa gabbuufachuu dandeetta, Galaxy Store irraa gabbuufachuu dandeetta jechuudha. Aappii as keessa kaachuu barbaaddu. As kallattimaan dhufteetuma irra cuqaafta. Yeroo irra cuqaafte kallattimaan aaddeettan. Kallattimaan osoo wanti tokko hin turin aappiin kun gara asii sii dhufa jechuudha. Kun ammaan tana dhufee jira jechuudha. Aappiin asirra sii jiru ammoo gara fuula asii yoo kabaatu taate asirra hin jiru aappiin kuni. Asirra hin jiru kallattiin as keessa qofa jira jechuudha. Aappii as keessa jiru fakkeenyaaf yoo kan itti fayyadamuu barbaadu taate fakkeenya mee imoo kana haa ta'u imoo kana yeroo al baafachuu kan barbaadu taate yeroo hunda as keessa kan barbaadu taate gadi qabda. Yeroo gadi qabda add to home jettaani add kallattiin kunoo imichi asirra naa ba'a jechuudha. Kunoo imichi achirra naa jiru suni asirra naa ba'a jechuudha. Kallattiin aappiin kun aappiiwwan barbaadu dabalata akka fayyadamuu barbaadu taate haala kanaan siif baasa jechuudha. Amma yeroo itti kan cuqaasaate kallattiin as paaswordii na gaafata gara imichaa seena jechuudha. Haala kanaan aappiin kun aappiiwwan hunda isaa'uu kallattiin gara lama lama sii godha jechuudha. Ka dabalata ammoo akkamittiin paaswordii itti godhana fayyadamu jechuudha. Paaswordii godhachuuf asirratti cuqaafta tuqaa isin irraa cuqaafna. Yeroo asirratti cuqaafne siitingii seenna. Siitingii seenna yeroo irra baane ni gartan kunoo ni gartanii asirrattiin cuqaaftanii. Amma dura wanta godhee jiru na gaafata seena. Yeroo na gaafate haala kanaan na baase. Yeroo kana na baase Battarni barbaadani, PIN barbaadani, passwordii barbaadani, kafeetani isin irratti hidhattan jechuudha. Anamman tana barbaadani. Yoo suuraa hidhattanii irraa baatan, fakkeenyaaf passwordii hidhattanii irraa baatan, as kalamata hara dhuftan jechuudha. Kalamata hara yeroo dhuftan keessan asirra yoo kan jiraatu taate, dirqama kanarra kaa'atan jechuudha. Yeroo keessaa baatanii deebitan hunda akka inni passwordii isin gaafatu jechuudha. Yookaan ammoo yeroo telefoonni cufamee, screeniin cufamee baramu qofa passwordii itti gaafata. Ka olaanoo kanarra kaa'atan jechuudha. Amma passwordii yeroo hundaa'u passwordii isin gaafata jechuudha. Ammas wanni ati danda'u qabdu, dandeettii qabdu, appii kana Google account, Samsung accountii keessan irratti hidhachuu dandeettu jechuudha. Waan hundaa'u yeroo telefoona firaa jijjiirtan akka backupii isin godhachuudha. Ammaan tana irratti kaa'adhee jira. Passwordii Google Samsung accountii asirra guutatan, add accountii jedhanii gartanii asirrattiin yeroo add gootan kallattiin Samsung accountii keessan irra guutatan. Samsung accountii keessan irra guutatan waan isin fayyaduuf, yeroo telefoona firaa jijjiirtan appiin kallattiin backup jettaniin waan asii fayyadamtan achitti isin jijjiira jechuudha. Isin jijjiira jechuudha. Kun kana amma ka lammataa. Ka sadaffaa maali? Suurawwan gamana jiran akkamittiin gamana deebisuu danda'a jechuudha. Kallattiin gallery seentanii, gallery seentee irraa baate suuricha as dabarsuu barbaaddu irratti gachuu qaafta. Yeroo gachuu qaafte tuqaa asii gamana dhoo cuqaafta. Tuqaa asii gamana yoo ta'an, move to secure folder kadhuma kana ni gartanii asirra dhooftan jechuudha. Kallattiin naa seenee jira jechuudha. Kallattiin gara gamas naa dabaree jira jechuudha. Kun asirraa asii keessa badee jira, gamas naa dabaree jira jechuudha. Haala kanaan appiiwwan barbaadan hundaa'u, suurawwan, waan viidiyoo akka namni agarre barbaadan, faayila barbaadan gamana appii kanaa dabarsuu dandeettan jechuudha. Wanni guddaan guddaan isin fayyada ammoo appiiwwan hunda isaa'uu osoo appii biraa barbaadanii gabbuuftanii lama lama hin goone, kallattimaan appii kana fayyadamuu fi passwordii qaba, waa hundaa'u qaba. Appii kallattii lama lama isinii godha. Waan asirra kee jiru gamana ala baasachuu barbaadan gaduu qabdanii add to home add jettanii kallattiin asirra isinii baha jechuudha. Kun as dhufee asirra isinii ta'a jechuudha. Kanaafi ka garaa keessaa wal adda. Amma Google Photo asirra naa jiru kanaafi ka'an fayyadamu sun wal adda jechuudha. Lama naa ta'ee jira ammaan tana. Kunis kun asirra naa jira. Google Photoon kunoo kunis as naa jira jechuudha. Wal adda jechuudha. Hunduu appiin ati fayyadamtu hunduu lama lama ta'a jechuudha. Haala kanaan qophii kana itti fayyadamaa isiniin jecha jira. Appii kana gabbuufadhaa, itti fayyadamaa. Qophiin irraa kana fakkaata. Eewwa, hordoftoonni, kun akkaataa itti agartan kanatti fayyadamsa haala kana fakkaata jechuudha. Qophii kana itti irraa gammadan jedhee abdiin qaba jechuudha. Appii kana itti fayyadama, waliif dabarsa. Haa, qophii kana fakkaatu walitti deemtuun nagaa nu tura. Maslootu saba saachuun maatii keenya ta'an nu guddisaa, nagaa nuuf tura.